Ammas gaara kana keessa xiqqoo tana teessiftu malee jettee wallaahi yookaan Itoophiyaan na galchi yookaan baadiyyaa tana keessa na ofii naan jechuu jirti. Saniif kun Yaasmiin oofee gaara kana keessa akkana oofee xiqqoo babbashannansiisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harka fuunee daawwattoota hordoftoota keenya akkam nagaa keessanii fayyaadhaa jirtu isinii jechaa dhufnee deebinee jira kun irra. Alhamdulillah. Araan tana gaamee haadha mana kiyyaa cinaa kiyyatti kan argamtu salaamtaa jiin daawwattoota keenyaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya dhufnee deemnee jirra. Saniifuu isiin ammoo har'a gaara tokko na geessu qabdaa naan jette. Hadiiqaa ijaanti biyya tanatti iddoo bashannanaa jechuudha. Iddoo bashannanaa silaa ta Arabaa ta waliin beeknu san si geesse jennaan sanii miti. Gaara wanni takka hin jirre ta tulluu gubbaan dhaquu fedha naan jette. Hin jirtu rees hadiiqaa san yoo dhaqanu mukuma dhadhaabbatu kana laaluufu maallaqa kafalta. Yaasmiin gaara tokko na geessette bakka qilleensaan ala gabbeen qilleensa fudhachuu fiddeetee gaara tokko keessa na fidde gaara tokko keessa taa'u jira bakka namni hin jirre biyya arafaa tana keessa wallaahi awoo hojii matee nyaadha. Gaara kana maaltu si fide kun? Wallaahi. Yaasmiin maal asii goota? Laala akka ijoollee wantoota kana dhaabittu malee jettee bakka tana hoggaan dhufee baadiyyaa takka dhaqnee binnee achirraa as deebinee ammas gaara kana keessa xiqqoo tana teessiftu malee jettee wallaahi yookaan Itoophiyaan na galchi yookaan baadiyyaa tana keessa na ofii naan jechuu jirti. Saniifuu na Yaasmiin oofee gaara kana keessa akkana oofee xiqqoo babbashannansiisuu jira. Gandii akaakilee abaabilee kiyyaa na dura mul'ata qeen warra kiyyaa. Gochoon keenya guddaan gubbaan faarachuunsaa yaadaan na mul'ata dallaa bal'oo keessa. Tulaa galabaatiif saraan midhaanii fagoo Haala fe'ichaan amma harka onnidha. tarree dhaabbatanii. Kayin jammachaana. Aboo kai lafa. Aboo kai. Laa xarafa magaalaa baane egaa magaalaan isa tana takka agartan tana daawwattoota hordoftoota keenya kaamerallee ol qabanii qabatan takkana waraabuu tola hin jedhanii beekte gaara tokko gaara badaadha. Saniifuu maallaqa biyya asi biyya Itoophiyaatti gaara keessa deemuun bilaashi. Itoophiyaan magaalaa keessa deemtu maallaqa kafaltee dhufta. As ammoo baadiyyaa dhufuudhaaf maallaqa kafalta. Saniifuu kunoo gaara kana keessa qilleensaa fi aduun fedhatteeti. Gaarra kana silaa ammaan tana jechiin akhdara keessa jira deetu tola. Lafti sun maal taate? Osoo akhdara taate. Maal ta'uu isii si aarsa? Dhagaa barbadaa itti ol gara jira barbadaa. Barbadaadha arabaa jira lakkee arabaa jira. Itti ol deebisuu illee ta'u nuti amma kaanee jirra ni aanaa mana dura deemu jirti. Meeshaa Allah gaanii galla daawwattoota hordoftoota keenya du'aa nuuf godhaa isin jala daawwattoota keenya. Saniifuu akkana deemu jirti isiinis. Ammaan tana namatti geesse. Insha Allah. Tamam. Okay egaa kunoo daawwattoota hordoftoota keenya magaalaa deebinee viidiyoo reefu tan achitti xiqqoo arabaa jira. Wallah. Isa. Deem kaa. Oo si deem. Oo deem. Okay saniifuu daawwattoota hordoftoota keenya kun akkuma beekamutti biyya arabaa tana keessa garuu inni jira. Dadhabnee xiqqoo qoxoofee bashannansiisee galchuuf jira. Gaara nama bashannansiisan. Si gaaran fedhe jere wayi ammaan tun jijjiiram taate. Ha? Egaa amma sun jijjiiram taate. Egaa okay saniifuu kun daawwattoota hordoftoota keenya dhiyaannee galuu jirra. Yaasmiinis xiqqoo tana kun ol deemuu jirti. Hi guys, nu faana deemaa akka gallutti. Maal taate? Maal taate hin jiru? Ha? Daawwattoota hordoftoota keenya hojii dadhabdee. Taa'u kaan wallahi deeman yeroo keessatti. Saniifuu mee daawwattoota keenya dubbisi. Ha? Egaa. Simba. Du'aa naa godhaa jiru. Ha? Okay daawwattoota hordoftoota keenya Yaasmiinarra hedduu takka dadhabdee kunoo gaa kunoo gizee mana dhiyaannu laaffattee dirqitti lafaan ga'e wallaahi dadhabdi gaa. Muka isin jala taa'u jirtu ni agarra ni arganii. Kunoo muka bareedaa tokko jala taa'u jirti. Saniifuu daawwattoota hordoftoota keenya du'aa godhaa fi yeroo amma gaa. Wallahi gaara tokko sila inni viidiyoo isin waraabna jenne gaara ni arganii ni jira. Gaarri gaara ni jira. Gaara isin agarsiisa. Daawwattoota hordoftoota keenya wallahi ammallee bakkuma reefu isin jirra. Biyya kana keessa gaatee viidiyoo waraabuu fakkaata. Saniifuu isin tokko tokko akkuma reefatti isin waraabuu jira. Saniifuu haaraa gaafnoo Yaasminii fadhaa kan deebi'as. Ganna baasii maaliif jettee fuudheetiin gaara tokko geessee hunoo akkuma reefu isin hin bakka reefu kana jiru irraa deebine. Gaara sanii ammas deebine saniifuu du'aa himuu godhaadha. Gaariin sun gaarri gaggamasin jira. Amma biraa deebine silaa isin garsiisa. Naannoo keenya nama Arabaatu jira, nama dinagdee keenya Arabaa jira. Saniifuu kaameraa akka ariifatti bilbila akkuma harka qabadhee jirutti waraabuu jira. Sanii gaara gamaa sallaa ajanitti ni agartan jeetii yaada. Arganii kana Yaasmiin biraa mul'ata. Gotaaraan midhaanii fagoonaan mul'atu tarree dhaabbatanii. Mana gaarri gamaa san gubbaa dhufnee daawwattoota hordoftoota keenya amma karaa magaalaa jirra. Ililliin daraaree na dura mul'ata. Tokko maal deemnee dhufne laaffanneeti. Okay, daawwattoota hordoftoota keenya du'aa nu godhaadha. Isii kanas rabbi nagaan addaa baasu jaatii du'aa godhaadha. Itoophiyaa kana keessa gara keessatti akkana deemee jiru. Kanaafuu du'aa godhaa fi ni ta'a. Baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo, baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo, sirraa fagaadhullee carraa jiruutiin sin dagadhu waaniyaa. Oluma deemu jira. Manni keenya oloo tokko ol deemanii galanii. Ammallee karuma yaa'u jira daawwattoota keenya. Amma inshaallah mana galu jira halaas du'aa godhaa fi rabbi nagaa Addis Ababaa si gaa du'aa naa godhaa. Saniifuu daawwattoota hordoftoota keenya. Okay, daawwattoota hordoftoota keenya haa guys, kunoo har'aan tan akkuma argamutti walmaddii jira. Isillee egaa akkana ani hin fuunellee eeyyamtee jirti. Fuudhuuf deema. Isa hayyame na Yookaan deebise. injiinius. Isa hayyame na Akkana deebise. injiin maaliif jiran bara? Isa ijaarsa gaggeessuus bakka ittiin jaalatanii booda ilmaan boochaa maal maal qomantii barreeffamu jiru kan gartee. Maaltu na boocisu? Wanni si boocisu? Waan eegitti seenan namni ni booya, waan ifi dalage akka ni boocita. Ni boocita. Atummaa yoo ifi fudhooyte ni boocita. Yoo Amma namni si mucaan ni boocita. maraattee quraan itti qareessu jira. Leesh. Ni maraattee quraan itti qareessu jira. Ni maraatte. Ittiin dhiyaadhe malee maraatte. Amma kana maal barbaadame, maaliif kaameraa kana keessatti? Maal barbaadda? Maal Si barbaadde? fuusisuu barbaada. Haaya. Okay, daawwattoota hordoftoota keenya Yaasmiin har'aan tana laal. Dhugaa rabbi daawwattotaaf kabajamtoota keenya innaa gurraachomminaa keessa naaf inni waliin fakkaannee jirra. Walitti deebinee jirra dhuguma. Minna laalaan itti ilmoon akkuma hunda nama gooti. Anaa diimate moo si gurraacha? Si gurraacha. Anaa gurraachomee si fakkaate ree. Hayi. Anaa diimate si fakkaate jechuun. Laa ilaa. Okay, hi guys, daawwattoota kabajamtoota keenya akkuma beekamu gaara Yaasmiin dirqama eessa nageessa qabda jettee? Gaara maali? Ajjabal. Aljabal. Wallahi daawwattoota hordoftoota keenya dhugaa rabbiin ajaa'ibee har'a immoo bakki na feesisu baadiyyaa akka Itoophiyaa na feesisaa baadiyyaa. Siyaanii kuduraa akhdara bareedaa tokko of duratti agarta. Asii yoo gabbaade barbaduma ta'a. Barbadu. Okay, Boqoma san laaluuf maallaqa kafaltaa. Garuutu Kam yaani. si godhuun qaba amma? Saniif kun dhayina akkam nama gootu. Eessa? Gaara san dhayina. Gaara kam? Ni beektaati? Hin beekaa. Eh? Eh? Ganda keessan kanarraan fagaatu. Daawwattoota hordoftoota keenya gaara Arabaati. Namoonni keenya dhaquun hin barbaachisu. Irraa hin eeggamu. Nama keenyas hin jaalatu Arabni. Nama bakka san dhaqu. Garuu isiin ammoo dirqama na geessuu qabda naan jette. Ani immoo isiin tun na geesse naan jette ani akkamitti sin geessu yaani natti ulfaataa. Jeetiin bakka gaa kun yaada kiyya. Meeshaa lagaa yoo rabbiin laaffise gaara sanis ni geessina. Garuu ammoo viidiyoo waraabamuu hin danda'amu. Yookaan asiibaa danda'amee waraabe. Haadha viidiyoo waraabuu baannu. Gaara kan isheen ta'e rakaa nyaachuu danda'amu gaara nyaachaa gootu. Gaarummaa waan agarra sitti eegaan fedhuu deemudha. Agarra gaara. Booda akkana jettu aannan biyya kana deemuu hin dandeessu laaffattee amma sana. Kalaas xiqqoo deemnaan laaffadhus Laa daawwattoota keenya garaan akka irra guddate laa. Deebina. Maashaallah raayyaa. Maashaallah maashaallah. Maal biroo? Sinifuu. Saniif baay'ee. Xiqqoo deemnaan ni dadhaba. Saniif xiqqoo deemuun waan danda'a jechuudha. Saniif. Xiqqoo deemuun hin danda'a. Hi guys. Dabarraanis hin dadhaba. Hi guys, Dabarraanis manattis numaan deebi'a. Manatti ni fakkaata illee manatti deebi'ullee xiqqoo ulfaata. Hi guys, daawwattoota kabajamtoota keenya hunoo har'aan tana akkuma beekamu hirriibaa na kaaftee hirriibaa illee ka'e. Saniif daawwattoota fuudhee ammas gara geessu deema. Xiqqoo jennee maal dhaqdaa nyaannee uffatas jijjiirannee akkuma beekamu kaanee ala gabbaasaa saniifuu hagaan ala gabbaasee meeqaa waan isin barbaadu. Beeta gaalalaan hafna goote. Haa ta'uu fi bakka hunda waan feete amma dura kana taphatte namaan godhaa. Shirraa guutuun deemti jaan. Waa xiqqishuma. Inshaallah. Saniifuu daawwattoota kabajamtoota keenya garuu ishii du'aa godhaa fi akka rabbiin nagayaan adda baasu. Baga rabbii walitti isin deebisee baga gammaddanii maal minaaminni warri jirtan galatoomaa umurii dheeradhaa ulfaadhaadha. Haadha gata gaaraan waayittu saasanii garuu viidiyoon isaa haasaan ta'e dhumte alhamdulillah naa katti mana kiyya deemnee jirti garuu erga namoonni sun deeme booda akka nuti wanni baqaa walitti deebinee kanaaf isin waraabne jechuuf xiqqoo isin ibsu barbaade waan takka takka asirratti saniifuu isaanii daawwattoota keenyaan galatoomaa jennee hanga asirratti. Maaliif? Kan namoota hedduun hordofaa turanii bara Nabiilin fuudhin maarree akkamitti warra keetii haadha manaa keetiin addan bahee rabbi adda Dhugaa irra guddaan inni lakkoofsa tokko naa katabaa jee lama naa katabaa jee harkeetiin jira dhalaan takka takka lakkoofsa tokko tokko katabdi harkeetiin jira. Ati san lakkoofsa kam dirqisiifatte? Amma lamaan jaalladha. Lama jaalatta? Tokko diraa fuudhi baay'eetti. Si fuusisaami ta lama fuudhi jettu sun hoyi anjeef namni maa jaa? Maa jaa? Anjeef isaan maa jaa? Takka fuudhi. Ati lakkoofsa tokko katabde sitti aareetu jira. Yoo nan jee'u jechuun qabde jechuudha. Saniif sitti aareeti haa. Dhuga. Ammoo ta lakkoofsa lama Narratti yeroo- katabde. Sin jaaladhaa jecha ajaa'ibaa galatoomii okay. Irra guddaan lakkoofsa lamalleedha. Tokko tokko keessa jira. Tokko tokko sanillee dhalaadha harkeetiin jira. Galatoomii ta lakkoofsa lamaas. Ta lakkoofsa tokko ammoo ati kana qabda. Yoo nan jee'u jechuun qabde jechuudha. Haa guys, daawwattoota kabajamtoota keenya yaasiin kun warra lakkoofsa tokko qofatu jirti. Warra komantii lakkoofsa tokko barreessee har'a dheengadde baasii buusattee amma deebitee akkamitti ni naa hinaaffaan itti dhufte jechuudha. Annin fuusisaa yoo nannin fuusisa jiru isin lakkoofsa tokko katabdee fuudhu jechuun qabdu. Nu gargaarte jechuudha. Wallaahi yaadni si kun naa galaan jiru akkuma daawwattoota keenya akkuma isin dura jettan ilmoo feesisee osoo fuudhees boodaarii hukaate. Osoo fuudhees hoggaan fuudhee booda hoggaa ilmoo dhalte ari'uuf kaate. Haala wallaahi. Takka sadiin ari'u hin jiru garuutu lakkoofsa tokko katabde na aarsite. Wala salama na kamte. Na aarsite. Seera na kaabde. Yoo nan jee'u isin jechuun qabdu. Leesh. Akkuma uummanni lakkoofsa tokko xaana san katabetti isinis lama katabu qabdi. Lakkoofsa tokko. Bar sana na filateera. Ati filattus duwwa isin filachuun qabdu dhalaadha isiinuu. Dhaluma tanaa wal kaa'ina yaani dhuguma wallahi. Isa kaayinte duuba isin. Dhalumaa wal kaa'ina. Ara namni isa kaayinte hin jiru. Lakkoofsa tokko katabnaan kalaas gala. Kaa'inummaa. Qoy amma dura karaa dhaltee jechuudha maaltu hinaafise. Dhala jaa. Mucaan laa jira ciisu jira. Sira Garaa dubbaa goote. Mucaan ciisu jira mucaa lafa keenya kana haasoo jira dhaleetiin jira nagaan adda baheetiin jira. Hee. Maal akka. Akkanumatti viinaa godhu daawwattoota fi kabajamtoota kiyya akkuma nan afaan hin jiru kana naafaa godhu. Yaasmiin dhaleetiin jira jetteetuma ilmoos baafteetuma isinii viidiyoo akka waraabduuf du'aayii godhaadhaa. Du'aayii naa godhaadhaa akka rabbiin naa laaffisee. Kun adda baheetiin jira akkuma namma afaan hin jee kana. Kun adda baheetiin jira jeetum ilmoo isin garsiise du'aayii naa godhaadhaa. Du'aa malee isinin na cinaa dhaabbadhaadhaa isinin jira. Saniifuu Saniifuu maal qabda haasa'ii bira. Haasa gaati. Halaasan fixadhe. Maal? Dadhabee halaasan fixadhe. Naaga. Daawwattoota hordoftoota keenya nus koomatu jirti gaa warra komantiitiif isinullee komataa jirti. Akkamitti laal ifumaa siin fuusisettee wallaahi wanni isin jettan dhugaa daawwattoota hordoftoota keenya. Ifumaa dheengadda siin fuusisanaa jettee deebitee ammas. Ammallee hin fuusisu hin jenne fuudhumaaf ta'a fuudha dhiisutti. Garuutu. Daawwattoota hordoftoota keenya amma isin akkana itti qoyte akkana jetta ammati wanta akkasii kabajaa amma akkana jirta malee. Nama daawwattoota namoota kuma meeqa duratti akkana jechuu jirta. Yoo rabbi na kaasee gaa sheeyxaana rabbiin itti na kaase. Fuudhamu. Ahsan. Laa tanni fi jaaladha jechuun bareedduu takka fuudhee si fide. Hundi suraanu. Ha? Hundi suraanu. Eh, Inni si fide diddee taa ifi fiddee atiif hin fuutuma. Walumaan samii baatee argamu. Ah! Ilma silaa ta'in nanti yaatti fide dideetiin deemee ta'e ifi jaalate fidatee dhufa. Leesh eesh mishilaa harkoo qaba. Hin jaalatu. Saniifuu. Saniifuu quraana itti qaree jennee quraana si qaroo jinni si keessa guutee jira. Auzubillah shaitaan rajim. Awuzilaa hin tarjii wanti. Jinni naan shaitaan gaafadheera. Jinni takkaa hin qabu. Laa waas takka si keessa jiranii beektan. Si qaroo quraana. Si fuusa. Okey, daawwattoota hordoftoota keenya egaa viidiyoo illee isin dheeressinee jirra. Garaan viidiyoo egaa ala gabboo jirsu waraabuu deemna uffata jijjiirranneeti. Akkasitti wanni taanee egaa alatti fuunee Yaasmiin ala gabbaafna. Baafnee xiqqishoo babbashannansiifnee akka xaariinee Fiiguu hin dandeessu jaatti maami. xiqqoo qilleensa fudhachiifna. Amma nama guddaadha jiin shabaab akka duraanii miti. Gaafa duraanii takka illee akkasitti haliiqaa keessa hojii fiigee amma fiiguu hin dandeessu jaatti. Dubbal jabali amma waa takka hin dandeessu. Dubbal jabal jedhanii dubbaa gaaraa jechuudha. Dubbaa gaaraa jechuun guddatee. Silaayis Arabni- ammaaf dullatu waan ta'u qaba. Arabni dubbal jabal jedhanii musalsala tokkoon hedduu jaaladha kan ilaalu achirratti mucaa gurbaan baansii jaama achirratti dubbal jabal jedhanii beektee hedduu natti tola gisee akkasii laaltee mataan hojii. Jaaladha. Warra sayfii sana hin jaaladha. Ati Musalsala hindii yoo taate malee warra sayfii. musalsaluma tokko hin jaaladha musalsala karaa sahabaa shaheet kanaan daawwadha saniif hin jedhanii. Saniifuu daawwattoota hordoftoota keenya waan agaruma sagantaa keenya faana turtaniif galatoomaa isin jaalannaa ilaafuu. Onnee akkana jenisa. Onnee irraa isin jaalannaa. Siniifuu salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh yoo dandeenye isinii marraa yoo dadhabnes nageetti isin hin jenna gabboof ammoo ni yaadatti isinii gadhiifna salaam alaikum Warahmatullahi wabarakaatuh.